Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Jaallatamtoota, kabajamtoota, maatiiwwan Waaqayyoo. Waaqayyoon kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan. Waaqayyo akka balleessaa keenyaatti otoo hin taane akka dhiifama isaatti, akka arjummaa isaatti, akka tolummaa isaatti saatitti kanaan kan nu ga'e galanni ulfinni teessoo isaa Mariyaam irratti haa ta'uuf jennee ni galateeffanna. Nageenyi Waaqayyoo inni boqonnaa namaaf laatu nurraa addan ba'e. Akkasumas maqaa Waaqayyoo waammannee maqaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii kan biraan hin bifne galanni ulfinni haa ta'unnee ni galateeffanna. Araarsummaan ishii nurraa addan ba'e jecha eegumsa ergamootaa eebbi qulqullootaa nurraa addan ba'een yaa Waaqayyoo akka fedhaaf jaalala keetti walaloo mata dureen isaa yoom yaadne ree kan jedhu qabadhee dhiyaadheera. Akkaan nagaan jalqabee nagaadhaan xumuruuf fedhaaf jaalala kee naaf haa ta'u jecha har'a tajaajiltuu mana kee boriituu dhaabtuu mootummaa kee akka taanuuf fedhaaf jaalala kee nuuf haa ta'u. Ameen. Nuti yoom yaadne ree oolmaan isaa cimaadha nuti saddaganne oolmaan isaa cimaadha nuti saddaganne jaalala waaqa koo ibsuu dadhabneerra qoma wal qoqqoonnee walirratti kaaneerra qoma wal qoqqoonnee walirratti kaaneerra. Lallabni ortodoksii jaalalaan jalqaba akka nuuf qabaannuuf tokkummaa isa jabaa akka nuuf qabaannuuf tokkummaa isa jabaa. Eeyyee nan dubbadha argaatuun callisu yaadaanis dhiphadhee keessoo koo madeessu yaadaanis dhiphadhee keessoo koo madeessu. Waaqayyo abbaan koo fannoo irra ooluunsaa dhiiga isaa qulqulluu nuuf dhangalaasuunsaa saba qoodee miti bilisa baasuunsaa saba qoodee miti bilisa baasuunsaa. Barri baraan dhufu jijjiiramaa deema inni tokkos gaarii inni tokkos hamaa isuma argaa jirru raajiinumatti hima isuma argaa jirru raajiinumatti hima. Barichi bareedduus yoo ta'e sisamaa gaabbii galuu garuu wangeelumatti hima gaabbii galuu garuu wangeelumatti hima. Abbaa keenya Nohitti Waaqayyo dubbateera. Bishaan badiisaarraa bilisa baaseera qomoo isaa eebbifamaa nuuf babal'iseera qomoo isaa eebbifamaa nuuf babal'iseera. Dhaloonni ammaa garuu yoomuma dhageenya gorsa abbootii keenyaa yoom karaarra deemna gorsa abbootii keenyaa yoom karaarra deemna. Maaloo yaa Waaqayyo nu deebisa daraa akkasiif sagannuuf ganamaa galgala akkasiif sagannuuf ganamaa galgala. Jabeessii nu dhaabi eeguuf abboommii kee akka kana kan nuuf ta'u galuu mootummaa kee kana kan nuuf ta'u galuu mootummaa kee. Maaloo yaa Waaqayyo uumteen hin gatini baraamaa kanaaf ati mul'atini baraamaa kanaaf ati mul'atini. Waaqayyo arjaadha cubbamaan jibbine akka nurraa dhiquuf kan waadaa nuuf gale gaabbee akka galluuf kan karaa nuuf bane gaabbee akka galluuf kan karaa nuuf bane. Waaqayyo galanni ulfinni haa ta'u. Ameen.